jechoota birsagaan addaan fo'uu syllabification. Jechoota gurguddaa sagaleen addaan kukkutuun dubbisuuf yookiin barreessuuf birsagni baay'ee gargaara. Jecha biyya addaan fo'uun biyya. Sara xiqqaa yaa baay'ina birsagaa 2. Jecha barumsa addaan fo'uun baa sara xiqqaa ruum sara xiqqaa saa baay'ina birsagaa 3. Jecha gammachuu addaan fo'uun gaam sara xiqqaa maa sara xiqqaa cuu baay'ina birsagaa 3. Jecha oromiyaa addaan fo'uun oo sara xiqqaa roo sara xiqqaa mii sara xiqqaa yaa baay'ina birsagaa 4. Barnoonni kun akka itti fufuuf chaanaalii keenya subscribe godhaa. Laayikii fi sheer gochuun obboloota keessan biraan gahaa. Yaada qabdan koomentii irratti nuuf barreessaa. Galatoomaa.